Ashama harka fuunee maatiiwwan koo kan biyya keessaa kan biyya alaa jirtan bakkuma jirtanitti nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu ani nagaa fuudha obboleettiin teessanii maatiiwwan daraartuutu akkasumas warri maatii naaf hin ta'in maatii naa ta'anitti dabalamaadha. Anillee maatiin isinii ta'a kutaaf amantaa waliin koonnu. Akkasumas warri maatii naa taatanii jirtanii hedduu tokko galatoomaa isiniin jedha obboleewwan koo. Like share gochuudhaan akkasumas komentee barreessuun na jajjabeessitanii asiin nageessanii hedduu tokko galatoomaa isiniin jedha obboleewwan koo. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Edaa har'a maal qabattee dhufte jechuun keessaniin oolu nyaata ajaa'ibaa isinii qabadhee dhufe jechuudha. Innis maal jechuun keessaniin oolu keekii kan jedhamu duqeetirraa kan hojjetamu jechuudha. Daakurraa kan hojjetamu. Isa hojjechuudhaaf immoo kan nu barbaachisanii killee sadii akkasumas beeking powderii zayitii burcuqqoo shaayii tokko sukkaara burcuqqoo shaayii tokko akkasumas aannan burcuqqoo tokko mul'ata jedhee yaada. Akkasumas kastarii kana nu barbaachisa jechuudha. Kastariin isa kana kan kireem karameellaa wajjin hojjetamu isa nu barbaachisa. Akkasumas burcuqqoo tokko bishaanii soogidda malaakaa tokko nu barbaachisa jechuudha. Daakun number 1 xayin kooyit kan jedhamu innaa akkas isiniin jedha obboleewwan koo. Amma kara qophiitti deemna. Anuma waliin turaa isiniin jedha. Amma killee asitti naqanna jechuudha iddoo kanatti. Achiin booda killee kana daanna jechuudha majammara maashinii kanaani. Daannin booda bishaan itti keenya jechuudha. Bishaan itti naqna. Akkasumas sukkaara waan hundumaaf missi goona jechuudha. Zayitiirree missi goona. Aannanis erga gooneen booddee immoo Indaanna jechuudha. Amma immoo kastarii kanan itti qicadha jechuudha. Kastarii kanan itti naqa jechuudha. Simbooda nandaa kaammasi malaan buntun jedha. Irraa akkas goonee daanna jechuudha. Akkasitti bicaa ta'ee jira jechuudha. Mul'atu qoraatanitti argisiisa. Amma immoo gilaasuma kanaan burcuqquma kanaan duqeetii itti goona jechuudha. Nu waliin turaa turtiin keessan wajjini. Booda itti naanna jechuudha.
amma turaan waliin tura. Na akkasii burcuqqoo lama jechuudha. Duqeetii burcuqqoo lama. Akkasumaan immoo amma baking powderii itti goona jechuudha. Baking powderii maanka lama jechuudha. Booddee mis goona. Achumaan immoo soogidda itti keenya jechuudha. Xiqqoo ishii baay'ee osoo hin ta'in maashasaa mis goona. Amma immoo hin daanna jechuudha. Waliin turaadha. Akkasan godha qo'a bun jedhasa waan ta'eef majammara waliin ga'een booda daaka jechuudha. Akkasitti keekii bareedaa harkaan hojjetamu jechuudha. Daakurraa kan alaa bitamne osoo hin taane mana keessatti kan qophaa'u jechuudha. Isiniin jedha obboleewwan koo. Kino akkas goonee bicaadha jechuudha. Karaan isaa akkasitti obboleewwan koo yoo isinitti tolee laayik sheer gochuu hin dagatinaa. Dogongora koo komentii godhamaaf ta'aadha. Sagaleen kun dhaga'ama kee hin dhaga'ama kee hin deemne beekamaadha. Akkasii amma kinoo daakee fixee jira, xumuree jira. Amma immoo iddoon itti hojjedhu jechuudha. Isa kanatti keekii kanatti naqadha jechuudha. Ani waliin turaa isiniin jedha. Jala isaa zayitii dibee jira. Zibdaa dibuu dandeessu isin. Ani garuu zayitii dibee jira. Jala isaa akkatti zayitii dibee ergan booddee itti naqadha jechuudha. Keekicha kana kararri isaa waan akkas ta'ee fi waan kastarii qabaateef jechuudha. Akkas isiniin jedha maatiiwwan koo. Wayne kaamera asti. Mani izanyal indo. Harki tokko dhugaa rabbi homaa hojjechuu hin danda'u. Qaa. Akkas isiniin jedha. Kinoo haala kanaanii itti naqadhee jira jechuudha. Harki tokko qabachuu wallaalee. Kuah berdasa menyalah antuni Taiwan TF. Kama kini wala kanaan xumuramee jira jechuudha. Amma immoo firimii keessa galcha jechuudha. Firimii keessa galcha amma bilchaatutti ani waliin turaa isiniin jedha maatii koo. Dogongora koo komentii jala naaf gaadhaa na jajjabeessaa isiniin jedha maatiiwwan koo.
turtiin keessan waliin nama bilchaatutti waliin turaadha waan waliin turtaniif galatoomaa isiniin jedha. Amma walitti deebinutti kana firoomii keessaa galcha jechuudha. Akkasitti kana firoomii keessa galchee jira jechuudha. Amma bilchaatutti anuma waliin tura. Turtiin keessan anuma wajjin. Kinu maatiiwwan koo bilchaatee jira jechuudha. Haala kanaan bilchaatee jira. Amma immoo kireema isaa hojjenna jechuudha. Kireema gubbaarranii itti dibamu isa hojjenna jechuudha. Isa hojjechuudhaaf kan nu barbaachisanii qishtaa tokko akkasumas kakkaa daakamaa jechuudha. Shokolaata daakamaa nu barbaachisa jechuudha. Shokolaataa bunni yoo barbaaddan immoo isa kana fayyadamuu dandeessu. Ani waan nan geenyeefani kakkaa kanas fayyadamuu dandeessu. Ani immoo waan nan geenyeefi daakamaa kana fayyadama jechuudha. Kakkaa daakamaadha. Shokolaata daakamaa jechuudha. Akkasii turtiin keessan anuma waliin haa ta'u. Asitti iddoon itti daaku qopheeffadhee jira jechuudha. Na waliin turaadha. Na qishtaa koo asitti angalabatadha jechuudha. Akkasii Chimboota amma naga'usanii kakkaa kana daakamaa kana maankaa tokko maankaa lama itti godha jechuudha. Anuma waliin turaadha. Indaannaa akkas leesh naqaanan bananan banne haala kanaan erga daannee booddee amma shuguma kanaanii akkasitti nu waliin turaadha. Nu haala kanaan asirratti galabatadhee jira jechuudha. Amma immoo hin dibna jechuudha. Soosii daanni kana haala kanaan dibna jechuudha. Kasbune akkas goonee dibnee waliin geenya jechuudha. Hunda isaatu akkasitti dibna jechuudha gubbaasaa. akkas goonee dibna jechuudha haala kanaanii. haala kanaan erga dibnee booddee immoo amma isa kana jechuudha. Shokolaata haliwaanidha. Isa kana gubbaarra godha jechuudha. Anuu waliin turaadha.
Kunoo haala kanaan xumuree jira jechuudha. Naan qata shokolaatichi akkasiin xumuree jira jechuudha. Yoo isinitti tole like share gochuu hin dagatinaadha. Isiniin jedha maatiiwwan koo. Akkana fakkaata jechuudha keekiin kiyyaa. Waan waliin turtaniif guddaa galatoomaadha. Hanga sagantaa biraa walitti deebinutti, hanga viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaan naa turaadha. Like share gochuu hin dagatinaadha. Dogongora koo koomentii jala naaf kaa'aa isiniin jedha maatiiwwan koo. Turtii gaarii isiniif haa ta'u.